Hi guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nageenyi rabbii bakkuma jirtanitti isin haala qabuusin jecha. Egaa har'aan tana scholarshipii haarawaan isin dhufe. Scholarshipii kana namni kamiyyuu ijoolleen high school irraa eegalanii haga nama PhD yookiin digrii sadaffaa qabutti apply godhuu hin dandeessanii. Scholarshipiin kuni scholarshipii biyyoota Arabaa wajjin wal qabata. Keessattuu namoonni waa'ee amantii Islaamaa qo'atu barbaadanii fi akkasuma barumsa akaadaamillee barachuu barbaadan hundi keessanuu as keessatti ulaagaa keessa ilaaltanii apply godhuu dandeessanii. Warreen baratan ka beekan ka barachuu barbaadaniif akkasumallee share godhuu akka hin daganne isin jedha. Kanaaf ulaamsa bulummaa akka baatan isin ibsa. Egaa itti aanuudhaan scholarshipiin kuni maqaan scholarshipii kana United Arab Emirates jedhama. United Arab Emirates jedhamuun beekama. Yeroo baay'ee scholarshipii biyya Dubai keessatti argamu yookaan Imaaraat isa jaansanii scholarshipii sanii UAE dha. United Arab Emirates University dha. Kanaafuu scholarshipii kana ulaagaa isaatii fi haala kamiin apply godhuu akka dandeessan wajjin ilaallaa. Namoota kamtu apply godhuu danda'a, haala kamiin ulaagaan isaa ilaalamuu danda'a wajjin haala kamiin akka ilaalu isin garsiisa. Egaa channel keenya subscribe, like godhuu hin dagatinaa isin jedha. Tokkoffaatti liinkii isaa akkuma beeknu hundi keenya Google Chrome banannee United Arab Emirates University ni barreessina. Liinkii isaa YouTube irratti jala isin kaaya. Achirraa ilaaltanii apply godhuu hin dandeessanii jechuudha. United Arab Emirates dha. Scholarship University kana ergasi isa kana jechuudha. University isa kana apply godhuu dandeessanii jechuudha. Banni haala halluu ulaagaa isaatii fi haala kamiin apply godhuu akka dandeenyu. Kuni home isaati. Ergasi graduate program yeroo baay'ee kan qabu inni masters fi digrii sadaffaati, digrii lammaffaati, digrii sadaffaati. Haa ta'u malee akkasumallee undergraduate ni qaba. Akkaamoo digrii tokkoffaa namni barachuu barbaadu apply godhuu ni danda'a. Baay'inaan yeroo baay'ee warra digrii lammaffaatii fi digrii sadaffaati kan barbaachisu. Fakkeenyaaf undergraduate dha. Kuni about university kan kana ilaalle seenneet undergraduate kan turna. Click eegoone booda ulaagaan isaa guutuun isaa as jira. Ulaagaa isaa dubbisuudhaan akkasumallee special ulaagaa kabarri as jira. Barattoota kutaa 12 fixanii fi barattoota kutaa 12 barachaa jiraniif illee kophaatti requirement qaba. Isa kana bantanii ilaaluudhaan ulaagaa isaa erga guutan booda apply godhuu dandeessu jechuudha. Inni biraan mootu kuni ulaagaa warra digrii tokkoffaa bakka mootu undergraduate barachuu barbaadu qofaaf. Kan warra mootu digrii lammaffaa fi sadaffaa barachuu barbaaduuf about United Arab Emirates University kan jedhamtu jetti. Egasii graduate admission kan tuqnaa jechuudha. Isa kana isa kana tuqnaa kilik goonee hunda isaa ta'u sitti fidaa jechuudha. Jala kanatti tokko tokko ni jira. Asirraa tuqnee saayikilii isaa haala yeroo kam expire akka ta'u akka dhumatu isa kana immoo liinkii jala isin barreessa. Achi ilaaluu dandeessanii kana apply godhuu dandeessanii jechuudha. Keessattuu ijoollee namoota digrii lammaffaa baratan kan beektan yoo ta'e recommend godhuu akka hin daganne. University baay'ee barbaachisaadha. Universitiin kun akkasumallee fully funded dha. Kaffaltii hundaa'u waa hundaa'u isatu danda'a. Ji'aan kaffaltii qaba. Bakka jireenyaa, iddoo jireenyaa akkasumas university kaffaltii university insuraansii waan ta'e hundaa'u fully funded scholarship waan ta'eef guutuu hin dandeessanii. Dipaartimentii hedduu qaba. Takkaamuu fiildii barachuu barbaadan hundaa'u ni qaba. Akkasitti bantanii ilaallatanii apply godhuu dandeessanii jechuudha. Inni itti aanu immoo halaalu waa'ee program isaa takkaamuu dipaartimentii maal qaba programni undergraduate ta'e maalidha? Tokkoffaa programa warra business takkaamuu economics barachuu barbaaduuf hundi isaatu ni jira. Finaansii, economicsii hundaa'u ni jira. Waan business ajoo qabatu takkaa social science jira qabatu hundaa'u ni jira. Akkasumallee college of education keessatti wantoonni ramadanii jiran engineering guutuu isaa college of engineering guutuutu engineering ni jira. Architectural yookaan chemical petroleum engineering akkasumas civil engineering, electrical engineering, mechanical engineering, aerospace engineering baay'ee barbaachisaa jira. Dura agriculture and veterinary medicine warra barbaadan ammoo waa'ee
beeyladaatii fi akkasumallee qonnaa wajjin wal qabatu hundi isaatu as hin jira. Food saayinsii wajjin wal qabatee veterinary medicine kan hundaa agriculture wajjin wal qabatee hin jira. Inni biraa humanity and social saayinsii wal barbaadan language wajjin akkasumallee language literature wajjin hundi tokko tokko hin jira. Tourism heritage wajjin fiildii kan hunda ilaaltanii filattanii barachuu dandeessu. Inni biraa namoota information technology barachuu barbaadaniif departmentii isaa wajjin wal qabatu hunduu ni jira. Akkasumallee college of law warri seera barachuu barbaadan guutuu isaan jira. College of health science and medicine ni jira. Warri medicine qo'atu barbaadan tokkoon isaa ni jira waan ta'eef asitti akka ilaaltanii field departmentii barbaadan apply godhuu dandeessu jechuudha. Inni biraa akkasumas warri graduate program takka immoo digrii lammaffaa barbaachuu barbaadaniif inni kun ammootu mootummaan guutte kama digrii hin qabu san gara maastersii jijjiiree asirraa ilaaltanii barachuu takka apply godhuu dandeessu jechuudha. Waan barachuu barbaadan filattanii apply godhuu dandeessanii liinkii fi haala itti guuttan guutuu isaa YouTube kiyyaarraa ilaaluu dandeessanii. Kattaan ummatu guutuudhaaf wantoonni barbaachisan asuma keessa apply kajuu jira. Apply kajuu kan tuqxanii eegasii saayiniin godhuudhaan warreen akkaawuntii qabdan warreen akkaawuntii asii dura qabdan maal gootu saayiniin godhuu dandeessanii. Warri akkaawuntii hin qabne immoo as dhuftanii create account kajuu kana tuquudhaan akkaawuntii haaraa bantanii eegasii akkaawuntii bantan san asitti information isin ilaallatu hunda guuttanii guuttan booda create account kan jiru tuqxanii eegasii liinkii wayii email keessan kan isin irratti guuttanii irratti isin ergaa email san dhaqanii bantanii liinkii san tuquudhaan guutuu dandeessu jechuudha. Baay'ee salphaa waan ta'eef kanaafuu akka isin dabalu carraan scholarship kana isin jaa liinkii scholarshipichaa YouTube fi Telegram kiyya isin kaa wantoota isin dhibee jiraate keessan naqunnamaa hundaa'u galatoomaa.